Rakkoo maal qaba? Itoophiyaa galta amma qabamtee Jimma Aggaaroo galtee achitti achi hidhamta jechuudha lafa jalatti. Astaghfirullah laazim. Deemte bakka. Astaghfirullah laazim jedha sanuu. Abbaa keenya hin qabamte yoo amma haala amma deemtu kanaani wallaahi si qabsiisuu dha hin qabamte. Maana kolfisiifta iluu bannaati. Kolfaa miti tokkoffaati waraqaan qabdu reef dhufti ji'a 3 4 hin geenne Turkii eega seente jechuudha. Owwe. Turkii na barbaadaa jirtu? Bari ji'uma Ahaa, takka Turkii si namatti barbaadanii sin argan. Takkaa sooshaal miidiyaa irratti namni godhee hin beeku. Hin dhuftee amantii musliimaa bakka buutee wangeela kitaaba wangeela guutte. Goota keenya nu sinaa jennu hin callifne maa gubde jennee lolle. Achi deebitee torbaanitti amantii jijjiiratte. Achi as deebitee achi as dha'uu jalqabde uummata kanneen walitti dhooytee jechuudha. Ammaa deebi'ee amma odoo dhiisanii sodaaf. Amantiin ka abbaati. Oromummaan kiristaana musliim illee wal ta'anii hojii jiraatan maali kun Amma baxabaxaan? Lola kana irratti ana waan takkan gootan na amanii dadhabina Allah keessanii mul'isaa jirtu. Fakkeenyaaf yeroo nama macaafa qulqulluutti bu'esan dhage yeroo nama macaafa qulqulluutti bu'esan kiristaanni keenya lolaa waaqaa nuti amantaa nu loluu qabna malee amantaa lolluuf hin qabnu amantaa duunuuf qabna malee amantaa isaa jecha nama ajjeefnu hin qabnu jedhanii isaan lalaalan ijaan lalaalan Yesus booji'ee of hirka na galfate. Keessan garuu As galfatu qamaan of hin danda'u. Baxabaxa. Isintu na barbaadee na qaba. Inni na barbaadee na hin qabu. Yoo jiraate inni maa na hin qabin yoo hin badiitti itti Waliin balleessa. buusaa Amma jedhama kun. yoo sirraayin wallaahi hin qabamta. Inni na Allahan na qabachuu hin danda'u. Allah miti namni si qabsiisa namni Qabameedha rabbiin ani. rabbii ofii injifata. Okay. Ofii of hin danda'u jechuudha. Ofii of hin danda'u. Waa'ee amantii walitti hin fida. Ati yoon sirrooyne haala kanaa yoo itti deemte wallaahi sin dhiibtu. Kan akkuma si hima. Durriyyee sin dhiibtu kana beeki. Sa. Dhugaa siin jedha wallaahi. Qoy Allahan isintu lolaa fi Allahadha jedhu. Eegaa. Inni ol lolata. Of danda'a. Okay. Ofii of hin danda'u jechuudha akka Yesuus. Hin danda'a. Allahan oo yeruma sana wanni awwal nama arrabse jedhee si qabee si ajjeese. Allaan Fidee yookiin ajjeese si qaxxaa jechuudha. Yeruma sanatti awwal nama tuqe jedhee. Yeroo eeggatan Yesuusin isin jaalanna sirriitti. Kuniyyuu hojii Baxabaxama. Allahaati jechuudha. Qabamuu addaa jechuudha. Yesuusis isin jaalanna ergamaa rabbiiti. Qabamuu addaa amma cinqamtee irraa bar cinqamtee irraa irra kaleessa wal jettanii. Allahan Ufaan kunuun sodaa argisiisa. Dhaga'i kaleessa wal Allahan jettanii. namatti fayyadama malee Ka ofii kiristaanaatu akkana hin taane. Kalee taaziyaa taa'aa oolta wal gettanii guutuun keessa walii dachaatanii. Wallaahi yoo itti hin qabamin awwal akkasuma eegu. Tu. Taaziyaa maali? Taaziyaa taa'aa ooltan jechuudha. Inni nabii bira jiru darbee dhageessanii rabbii arrabsuu eegaleera. Footoo gurraacha fidee footoo waan arge fidee kun rabbii keessanii kun maal jechuu eegalee miti. Anatti itti gaafatama humna dhabee warra Turkii jirtan feetan seeraan feetan dhugumatti islaamni Turkii keessa jirtu yoo jiraatte na qunnamee bakka inni jiru paaspoortii isaa lakkoofsa isaa guyyaa inni Turkii gale information guutuu kennuudha qophiidha. Anatu barbaade adabamuusaa akka hidhamu barbaada. Maaliif yoo rakkoo wayii irraan geessanii yookiin waraantanii yookiin rukuttanii dhattanii hidhaa galtu balaa abbaa qabu marabbaa dhabu jedhan dhattanii maaliif hidhamtu? Maaliif sakandii tokko hidhamtu balaafamaa kana biyyi Turkii yoo biyyi seera keessa jiru qabsiisaa mana obboleessa sin eeyyame asirra keessanii hin boo'inaa. ምን የፈለገው እኛ ሙስሊሞች አላሁ ረቡል ዒዛ ይቅር ባይ ነው። ልክ ሌሎችን ይቅርታ እንደጠየቀው በራሱ ቪዲዮ ሰርቶ ህዝበ ሙስሊሙን ይቅርታ ይጠይቃል። አላህ ስብሐነ ወተዓላ ለሚያደርገው ነገር ይጠይቃል። ከዛ በተረፈ ግን በላይ ላይ የገባ አንበሳና ይሄ ምናምን እየተሰጠው እስልምና ሊሰድብ አይገባም። ለምን የፈለገውን እምነት ማመን መብቱ ነው። ለምን የሰው ልጅ በድንጋይ አያምንም? ለምን አመንከው የሰው ልጅ መጠየቅና ማስገደድ አይቻልም። ከዛ በተረፈ ግን ይህን ሁላ ጊዜ እኔ ሙሉ ቪዲዮን ስላላየሁ ነው። ወላሂ ፎቶ ነበር የሚልኩልኝ በመንዙማ የተቀናበረ ነበር የሚልኩልኝ። ከአፉ የወጣውን ንግግር አልሰማሁም ነበር። ማታ ሀምዛ የለቀቀውን ቪዲዮ sketch አድርጎ ሳይ ሀምዛ ይሄ ልጅ የት ነው የሚኖረው ብቻ ብዬ ጽፌለት ነው የተኛሁት። ጠዋት ስነሳ የቱርክ እንትን ልኮልኛል። እኔ አላውቅም ነበረ የሚናገረውን ንግግር ሰምቼ አላውቅም ነበር። ይሄን ግን እየተናገረ live ላይ ቁርአንን በቢሊየን የሚቆጠሩ ሰዎች ስደተኛ እኮ ነው እዛ ሀገር ላይ መርሳት የሌለባችሁ ቱርክ ሀገር ላይ ስደተኛ ነው። ፓስፖርት ቢኖርህ አሜሪካ ላይ ካናዳ ላይ ተቀምጠህ የአንድን እምነት ተከታዮችን መጽሐፍ ይዘህ live ላይ ቁጭ ብለህ gift እየተሰጠ መሳደብ በአንድ ሀገር ህግ አይፈቀድም። ምክንያቱም የሃይማኖትን ጸብ የሚያሰራ ስራ ስለሆነ ይህንን ደግሞ ዝም ብዬ አልፍም። እኔ አበደን አላልፍም። Already መረጃ ሰጥቻለሁ። እዚህ ቤት አላስገባውም ያልኩን ምንድን ነው የተናገረው ንግግር። አንድ ሰው የፈለገውን ቢያምን ለምን ይሄን አመንክ ብሎ የሚጠየቅ ሰው የለም። አንተንም የጠራሁህ ወንድምህን መክረኸዋል ወይ፣ ሰዎችስ አናግረውታል ወይ ይሄንን ልጅ በኦሮምኛ የሚለውን ለመጠየቅ ብቻ ነው እንጂ የሙባረክ ወንድም ነው ሲሉኝ immediately ለምን የሙባረክ ወንድም አይደለም፣ እራሱ ሙባረክ ቢሆን እኔ አልተወውም፣ የእናቴ ልጅ ወንድሜ ቢሆን አልተወውም ብዬ ነው የተናገርኩት። ተረድተኸኛል አይደል? ሙባረክ የጠራሁኝ መክረኸዋል ወይ የሚለውን ብቻ ለመጠየቅ ነው። Viidiyoo ana bira jira, live keenya delete hin goone. Ati si gaafadhe, ati naa deebiste. Mubaarak itti himtee jira, obboleessa kee kana, obboleessa keedha, ee itti himtee jira, ee maaliif Asiya, maaliif na gaafatta? Yoo itti himne beekuutiin fedhaan siin jee miti, ee itti himeetiin jira. Asiya, yoo feetanii qabsiisaa naan jette, okay, maaliifin si yaame? Sanirra si yaame, gaafadhuutiin si yaame. Sanirra yoo maammee ni beekta miti, daa'iman ajandaa feedha nuti. Ajandaa sa'aan hin qabnu. Rasuulii keenyaa salawaatu rabbii arrabsee jira. Viidiyoon hin qaba, qura'aana keenyarra arrabsee jira. Okay, isa yoo diina isa jijjire nuti dantaa isaa, dantaa isaadha. Okay, kanarraa hin seennu bar nuti, laakiin live irra seenee game taphadhurra, diina keenya arrabsurra, rasuuli keenya salawaatu rabbi arrabsurra kana nuti cal hin jennu. Isa eessa jira ni beena. Okay, nuti maal jenne? Hukuma jira, biyya Turkii hukuma jira, poolisa erginee poolisa qabee ni ilaalanii, viidiyoo keenyaas ni erginaan jennee bar. Kana bichan jennee bar. Nama tuqu yoo jee, nama tumii yoo jee, nama akkana ajjeesi yoo jee, viidiyoo isaanii haa fidani, haa fidani, rakkoon hin jiru bar. Sani kanan bichan ja'a. Boodan seena ana hin rafne, rabbii beeka miti, subhaanahu wa ta'ala. Maaliif ana hin laalne? Obboleessa kiyya Ahmed hin laalne, footoo isaa na arginanii jiranii. Okay, yoo afaan Amaariffaa ta'e har'a mucaan kana akkana hin ta'u bar, laakiin namoonni hin dhageenye bar, namoonni hin dhageenye bar. Ana footoo isaa na argine, laakiin hin dhageenye, maal mucaan maal jedhu jira hin dhageenye. Sanirra har'a laallee jirna, dhageenyee jirna. Nuti bi'idana rabbal aalamiin caliin jennu. Kana arrabsuun ana daa'iman ni beekta Ahmed, yoo ogguu diina keerraa ogguu dhaabbattee nama hedduu.